Shamaa kan jirtan Oromoo YouTube nagaa fayyaa keessanii argamu. Jirra akkuma jajjabee kunuun jiraasni karaa YouTube peejii keenyaa kanaanis dhufnee jira. Oromoo biyyaa jajjabaadha. Akkamitiin nagaa fayyaa keessanii jirtu? Baay'ee jiraatan hundi keessanii hundi ilmaan Oromoo martinu waan karaa YouTube kanaatiin isin dhufee jira. Jajjabaadhaa itti dhiyaadhaa waliin mari'adhaa. Akkam jirtu? Welcome jennee jira. Baga nagaan dhuftan. Akkamitti nagaa keessanii fayyaadhaa ni jettu. Karaa kanaanis bilii jennee baanii jira. Akkam kaameraan keenya dhufee jira. Kanaafuu asiin dhufnee jira. Hordoftoota keenyaa fi dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni keenya hundumtuu akkamitti nagaa fayyaa keessanii isin jechaadha. Asumaan karaanii fi dhimma marii keenyaa itti dabala. Inni jalqabaa warreen peejii keenya kanaaf haaraa YouTube keenya kanaaf haaraa maal godhanii yoo isin tole like, share, subscribe gochuudhaan nama bira dhaabbataa isin jajjabaadha. Welcome jennee jira. Baga nagaan dhuftan. Warreen dhuftanii jirtan welcome jennee jira. Welcome entertainment. Welcome my sisters. Baga nagaan dhuftan. DV keenya isa jalqabaati kun asumaan kan DV itti fufna. Biyya jabeessaa nu bira dhaabbadhaa. Hameen nuuf ta'an dhaamsa keenyaa asumaan walitti dhaamannaa. Warra dhuftan jabaadha. Welcome isin jennee jirtu. Baga nagaan dhuftan. Akkam isin nagaa jirtu? Baga nagaan dhuftan. Welcome ilmaan Oromoo. Isin simannee jira. Baga nagaan dhuftan. Like, share this entertainment. Welcome. Itti muddee kanatti itti mudde. Jabaadha. Welcome jabaadha. Dhimmi keenyas dhimmi grow with together. Waliin haa guddannuu jaa. The time is for change. Yeroon jijjiiramaaf. Kanaafuu waliin haa jijjiiramnu, waliin haa guddannu. Oromoo waliin Oromoo qaqqaalii qaqqashti ilmaan Oromoo. Baga nagaan dhuftan jedhu. Welcome jennee jira. Brother and sisters. Akkana afaan olaa gargaa shanbaa ilmaan Oromoo hundi keessanii walitti beeksisnee wal bira dhaabbannee itti haamamuu isin jaa. Jabaadhaa ilmaan Oromoo. Yaada qabdan koomentii jalatti nu barbaadu hin dagatinaa isin jaa. Like, share, subscribe. Nuura.